Atiin durbummaa qabda atiin. Baabaan waan jedhamu. Waan gowwaa gowwaan hin dhalatiin dhalatus hin guddatin jedhe Oromoon durbummaa kee nyaadhu. Faaruu isa obbaasite am ya faarsite arge ya faarsite ya faarsite gurbaan kee akkana gurbaan kee akkana gurbaan kee akkana dibbe siidhaa are faaruu isatti dabre dibbe siidhaa ayya faarsire akkaraallee faarsire dibbe siidhaa ayya faarsi. Madiqoo gattaa'imee ija keessa si ilaalaa akka ajaa'ibaa. Bada ajaa'iba kunuunaayyuu na qabate. Bada gurbaa kee kana maal takkaan dhibba badi? Gurbaa yaa yaadda'eeni. Yaaddoon harka qabdu tummaan bada. Obsinaan! Gaafadha eegni. Obsinaan! Mee kootu? Badaa kootti jedheen inni man dhumna. Obsinaan! Obsinaan! No, Kootu! no, no. Koota gaarreffachaa hin deemini. Maali gaarreffata? Koota har. Gurbaa, ati gaafadhe hoo? Maal jetta? Atini rakkoon taatee maal dhiyeen kan? Yoo si yaamani hin owwaatu. Kootu siin jedhan namaatti hin dhuftu. Yoo teetu yaadi kakke kunnoo Keenya keessa baatee Itoophiyaa dabartee Ameerikaa si argan yaadan. Maal rakkoon ta'e? No, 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 no. Fayyaa miti yoo. Fayyaa eessatti si dhukkuba maani? Hojjaata fayyaaniti hospitaali si geessa rakkoon ta'e maal? Eessatti si dhukkuba? Hospitaala nama geessanii miti. Onnee kana ammoo waan hospitaala nama geessa. Onneen si dhukkuba? Ee ammoo Onneen dhukkubda hamtuu beek dhiyootu doota eger maali onneen maal si taate? dhukkubaatii miti. Amma yoo isinitti hime mucaa saahiba kiyyaa tokko hin beektaan ka dura akkana loowwan waliin tissinu tokko isatu intala fuudhe. Gurba kam? No, no, Ka no, dura akkana no. loowwan waliin tissu tokko hin beektu abboo. Halkaan hin qabne haa? Ee ka ilkaan gubbaa kanaa hin jiru. Oo. Saanii keessaa dhiitee jisseeru isa. Hayyee Isatti intala fuudhee hammi inni intala fuudhee naan ati dhukkubfatte. ee akkasitti onneen na dhukkube. No, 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 no. Intalaa teeti? Xiyyaa miti amma intalti akka malee bareeddi ani dubbisu illee sodaadheetuma guyyaa cufa osumaan cufatti liqimsu Hayyee. na duraa fuudhe akkasitti xiqqoo fayyaa dhabe. Ohoo atan cuf liqimsi taa'ennaan inni isii liqimsi. Ee inni Ohoo yaa taateeyyuu amma dubbii yaa naa galte. Am gurbaan isii liqimsee ennaani amma stress irraa si qabate. ee utumaan itti dubbachuu Dhaattuun baay'ini abbo jaalalaa takka na tolchaa'in. Saanuma ee amma naa beekte amma ati abbaa cimaa beekte. Akkasi Ee bajjaalala. amma naa beekte wanni onneen na dhukkube dhukkubaa miti siin jedhe san waama santu as keessa na jira. Jaalalti ajjabaa lama wal jaalateetu wal malee taa'uu dadhabaa namni jaalallee hin qabne akkamiin taa'uu danda'a amma ardina liqimsachuu feetaati nam No, no, taa'uu hin no, dandeessu. Naan darbuu diddelle. Akkasi Ani yeroo ati na yaamtu amma akkami si gargaaran ilaa yaa dhagaye jaalalaatti akkasi intalsun jala sii fuudhare. yoo danda'ame didde jalaalee naa fuute ani hin fedhaa miti. Dimbi dimbi sun Ishii akka balleessa ana sun tole mee. cubbuu lakkisun dassaa miti Ayyee cubbuu. Waan taatu mee maluma naa fuute abbo. waan taatu Haa namni si arga beektaa agoonti si se'a. ayyee Agoonti waan beektaa maal naa goomtuun. nama gartee abbaa fi haadhallee hin qabu. Yetiim wayii agartee. no, no. Jaalala intala sanitti akkas na godhe. Sii galtee ilmaan akkasii fakkaata. Ayyee. Nan ceersin Ayyee waan taatu haa intala te feetu haate jaalatte. Hawaan cufu qabda gartee yoo bareedinna agartee dasa akkana Ayyee. diimtuu ayyee. ta akkana barbaadan. Si fuutsisa rakkoon hin jiru. Wallaahi. Ee. Allah. Yaa an dubraa naaniti naaniti. Hin gammadee beeku. Oo oo hayyee kootere. Dur utuu akkas beekee utuu akkas beekee hin dubbifadhaa miti ani hin gammadee. Ee. Ati akkas naan jennaan attamiin fuudhan? Akkana qabatanii mana galan moo atta godhanii fuudhan? Alla badi gowwa. Ila akka fuudhanii iyyuu hin beektu. Badaadhaan na balleessini. Akkam jechuun? Duri osoo hin fuudhin naan jedhan iyyuu fuudhu. Tanam yana qabate. No, no. Mee natti makaa abbo Si garsiisa. Ati deemi. Daldalsa yoo agarte dubbifadhi akka jaalate hittim. Si fuudhallee haadha mana kiyya naa taate fedhaa jedhiin. Akkam jalqabamee atta yoo argee jedhe akkamiin jalqabee dubbisa? Teentaa durii ta'an teenwama waliin dhoksinu beekta teentaa jaarrolee ta durii ta'an. Ta durii agartee nuwama hin dhoksinu intala si jaaladhe si fedha si fuudhaa mana kichi geeffadhaa abbee ollaan keessanees manni keessanees dhannee inni wal fuunu duri. Amma amma ta amma tana I love you it's coming afaan Ingilishii fa'aa agartee kanaa wal soban. Soba ati akka sobdi sobi. Waan isiin si gul deemte fuuyyoo hojja isiin si eeyyamte kootu natti himati. Horii qabnaa fa'aa hidhiin. Deemee barbaadaam. Deemi barbaadi. Tafee taate natti himaa bootaan fedhaa naan jedhe. Natti fuusiisa. Ish tole abbo galatu. Amma amma deemee barbaadee dhufaani. Waliin qabadhee dhufamoo atta godhame. Akkuma isiin si taate iyyuu. Ayyee ayyee amma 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 deemee barbaadu. Har. Badi kan osoo hin dhalin buddeena wayifa gaafa duri buddeena fa dhale buddeena sun nyaanne hoo. Kun nama. Amma waan tokkollee hin beeku. Amma akka intal dubbifatan badi ar yookaan duri fa dubru fa dhalee si dubbifatanii hoo. Sila warakkoon tun cufnaan qabate. Waan inni dhufu laallaa eegi. Inu meeqa? Abodi. Iyo yo si yaamne le kootu me. Maal akkana haasoftan? Oh, naa waan gurbaa kiyyaa waliin haasofne. Gurbaan kibee ta'i guddoo wa beeka. Guddoo wa beeka gurbaan kunini. Amma reefu waan inni naan jechuu jiru. Abbo ani ni yuunivarsiitii deemuu fedhaa jedhe. Inni yuunivarsiitii deemuu fedha. Yuunivarsiitii ammallee biyya tanaati miti. Biyya alaa agartee Ameerikaa tokko ka agartee ka Ameerikaa tokko geechuu fedha. Amma koosa kan barachuu feetennaani injiiniyaa naan jedhe. Injiiniyaa agartee nama karafa midhaasee nama agartee waan hedduu midhaasu. Waan akkana kanoo waan kana barachuu fedhaa yuunivarsiitii deemee naan jennaani sun dachaa miti dheen doktori ta'i. Limmee nama waraanii jedhee nam dersee jedhee. Namna sabuu jedhe. Maan isin dhagahanii waan isaan jettan cufaayyuu isin dhagahu tureefta. Isin dhagahe. Garan barbaada amma baabaan kiyya deemii barbaadadhu naan jedhe. Eessa eessa laalamee akka akka ta'e dubbisallee yoo argelle. Eessa barbaadadha? Wallaa laakiin ammoo baabaan kiyya na jaalata allaalla deem barbaadadhu tafeeti naan jedhe. Anamma eessaa eessaa argamee kunoo qaata dhufee gara na taa'u jira gara mi argama. Abodi amma yaa dhageete. Maan na gaafachu amma maa na gaafate yoo dhageete yaa dhageete. Taa'uuni malee maaliif na gaafate? Wanni ani si gaafadhe mucaa kana fuudhettaan intal nama buuti gal jettaan am duba goru maqaa yoo si bade akkam godhu deemu. Gurba kiyyaan daallee jechuu jira. Rabbi abaarsinaa bar namtichi fayyaa hin qabu. Hospitaala geessiti yaali san boodatti fuuta. Fayyaa hin qabu. Maal xaryaan hin deemi haatu daallee. Eegame haadhi isaallee yagee taa daallee nu siin jedhe. Ta'ina himte dur natti himte. Akkasi natti sitti amma fulaa gahuutti hin jirtatin. Ila gurba kiyya gowwaa daallee maraata si jise ceersa maal si godha naan jette. Oma takkan beekuu namichi kun gorsi salphiseetiin min kana dhufaniitiin uummanni si kolfaa ifirraa dhiisu. Nana kolfan. Allah aduun tunillee akkam nama gubdee aboosh. Wallaa akkamii dhufe qara. Bareeddu bareeddu koo koo mee abboo. Ati kootu ammaa sitti dhufa. Laal nagaami. Hayyaa. Akkamati. Tilsa. Eenyu siin jedhan? Ay maqaa kiyya maal irraa goota? Jechuun Jechuun maali maal? Liistii kamiin na dabaluu feeta? Ameerikaan geessoo eddamoo? Dhiifama jechuun akkasii miti beektaa si barachumaaf natti himte hooti. Hayyee badabboo maal goota maqaa kiyya irraa mee naa himi. Gurba kiyya. Gurba kiyyaaf na kofla. Ni mitiyyuu. Dubartii gadhanuu hin beeku maaliif fuutaa yoo tattee hin beeku. Gaafadhu. Hin barsiiftam. Faaruu isa obbaasite ya faarsite arge ya faarsite ya faarsite gurbaan kee akkana gurbaan kee akkana gurbaan kee akkana dibbe siidhaa are faaruu isatti dabre dibbe siidhaa ayya faarsire akkaraallee faarsire dibbe siidhaa ayya faarsi faarsi faarsite ore yoo faaruu sirbaa dhagayi dhagayi namni hojjaan du'eellee maqaa kiyyaa naafu isa. Namatti himte. Hayyee maqaa kee Firdoos naan jedhan. Firdoos akkuma kan kee bareeda maqaan kan kee illee. Hayyee badabboo. Hayyee maal feeta ammati? Ani ni Mee hooqatu dhiisiitiin waan jettu naan jedhe. Baabaa kiyyatu waan naan jedheeru. Waan inni naan jedheeru mucaan saahiba kiyyaatu. Eegi dhaabbadhu mee dhaabbadhuutii natti haasa'e akka nagaa nama namaa waan ta'e akka dhiiraatti dhaabbadhu dura. Maalitti? Laal baabaa kiyya waan naan jedheeru. Mucaa saahiba kiyyaa tokkotti intala fuudheera. Hayyee. Akkasitti anillee baabaa gaafadheera beektaa? Hayyee. Akkasitti intala laalladhuu naan jedheera. Hayyee badabboo. Intala bareedu. Mari'atta. Jechuun si laallatuuf ishii waliin gallee hoo bakka waliin gallaa hin fuutaa naan jedheera. Rabbii kiyya ollaa akkam dhufe. Namni maqaa kiyyaa nafeen. Ilmaan tiyya. Ilmaan tatte gar fuulaan keenya taan dubaraani. Dubroja fuudhan namni biratti. Dubri waan qabdu siin hedhani. Dhagayi. Daallee jala deemteeti. Taqara dabarte malee. Taqara dabarte malee yoo isiin afaan kakka keessa baatee ati gurbaa ki faaruu dharaa sun faarsite. Yoo ati faaruu dharaa sun faarsite arrabsuun akkan hirkisee si keessa kuuta. Amma ati na laallatte? Si laalladhe dhugaa beektaa waan ta'e eebjufaan si argeera. Eessa fuula na beektaa abjuun na agarte? Jechuun mala rabbumatu akkana na agarsiise se'a. Intala diimtuu bareeda uffata gurraacha akkana uffattoo isii mataa oolu eebjuun illee argaa ture. Ayyaa rabbii kiyya maaluma waliin na fidde hayyee. Amma duub maal feeta mee ati maal feeta? Wanni an fidu beektaa abbaan kiyyallee deem laalladhu naan jedheera. Hayyee. Ta barbaadde laalladhu naan jedheera kanaafuu duuba atilleen akka malee bareeddaa beektaa. Maal feeta siin jedhe narraa waan feetu naa himi. Si fuudhuu fedha si fuudha. Fuudhame ati kana gowwaa maaltu teeruma. Kana waan gowwaa nama fakkaane. No akkasii miti laal. Abbaan kiyya loowwan 100 fa qabaa beektaa. Loowwan 100 fi gaala 50 baankii illee maallaqa guddaa baankii qabnaa beektaa. Maal jette? Waan siin jedhe abbaan kiyya loowwan 100 qaba jedhe gaala illee 50 qabna. Baankii illee maallaqa baay'ee qabnaa beektee. Akkasii duuba baabaan kiyya waan naan jedheeru yoo ati intala fuutee jette cufa nuusa akkasumas sii kennaa naan jedheera. Eegime amma ganaa waan nagaa haasofte abbaa ilmaan meeqa qaba? Anuma callaa qaba baabaan. Mucaan daalee dhugaa namni cufna himaanii warri ganda cufaa naan jedhan ta mucaan daalee kun keessanii bitaanillee waan hin jedhuun mucaan akkasii miti alata akkas malee man keessa gobazii ma jedhee sii kijiba malee mucaan daalee baniin aadamiyyuu nama irratti himaa deema karaa kana gubbaa. Obboleeyyan Abbeetu sitti fuudha siin jedhe. Isumatti feete deemi barbaadadhuu naan jedheera. Ati waan addatti qabdu qabdaa? Moo kanuma abbeetii qofa? Abbaan kee ilmaan na callaa qabaa beektee yoo duuba yoo an fuudhee jedhe nuusa gargar sii kennaa naan jedheeraam ka abbaa qabeenya abbaa kiyyaa kama kiyyuma ilmaan namni dhiiraa anuma qofaa beektee. Amma waan dassaa haasofte hayyee mee amma akkam gootaree duuba akkamitti akkamitti eegi akkasitti miti eegi laal abbeetitti himi akka seeratitti akka aadaatitti aadaa fi sirna qabna manatti manni kiyya gartee ollaa gamasiisan ollaa mana diimaa tokko gartee qalama diimaa balbala diimaa san manni kiyya achi hayyee jaarsa erga dhuutii koottu hayyee. Mee gurra kee akkan gad hirkisme diqqoo tokko mee gurra akkan qabaadhu mee gurra akkan qabaadhu diqqoo akka tasaa hirkifte si dhukkubaa hojjaata akka tasaa hirkifte. Hirkisee kuuta hojjaa malee dubbatti. Tan malee dubbattee naan akkas hirkisee akkochee sirra kuuta. Akkan teettaa akkan si tolcha akkan agartee harree walfa harreellee abbada harreen akkan si tolcha laala akkan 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 teettaa si sirra ciraaniin. Kana bira. Hay. Nana arsini na bira hay. Intaltiin bareeddennaani I love you so much jedhani naan dubbina fidam dubbina fidam dubbina barbaadiyam. Silkii naa kennite horee silkii naa kenni. Sii kennaa qabadhu bilbila kee kan sii barreessa. Atta godhanii barreessan mee naa barreessa. Hoo bilbilli kiyya kana ayyee. Ayyee. Baaba kenna asii bilbilu. Baaba kennee baaba waliin qaaxxaa. Yaa Rabbii kiyya. Obsa qabaadhume. Hayyee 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 taate itti bilbili natti bilbilaati akkasiin jedhe san godhe ala waa maraafume. Ilaalla. Hayyee. Ammi tuma namni isin deemtee arrabsitu. Oobsinaan gurbaa kiyya. Gurbaa kee guddaan ajalaatti arrabsiti. Jaartitii fata durii arrabsiti. Baga isin hirmi adellee hin arrabsiti. Lakoo waa irraa fadhe. Maal si hafe? Waa irraa fadhe. Atin durbummaa qabda atin. Baabaan waan jedhamu. Waan gowwaa gowwaan hin dhalatiin dhalatus hin guddatin jedhe Oromoon. Durbummaa kee nyaadhu. Konka horii. Datella telefomaati. Ilaayi namni isin arrabsitu obsinaani. Intala ati arrabsiti ila. Ila obsinaan arrabsite. Namni ati arrabsitu obsinaani. Natti hin tolchin eegi. Natti hin tolchin. Hirribinuu nan qabu lakka. Lakka hirribinuu nan qabu. Allah. Ajjeefte intalti. Allah utuu qaraa gaafachuu baadhe. No, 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 no. Kana waan gowwaa isaa Rabbiin na fide. Maali gandi akkanaa uzubillah. Kana waan fokkataa maali waan maraattu. Hai! Hai! Eessaa gadhiifte akkamiti? Nagaa jirta? Nagaa. Ayyaa. Hai. Eessaa kan baate? Nagee qabda. Jira. Asumaan ollaa kana ajaa wayiitiif gad dhufe. Hayyaa. Akkanatti yaaboo akkanattiin karaa kana dhufe. Adeessa akkana deemu jirti? Asii tana waa bitachuu deemu jira qudaara. Hai ollaa kan qubattaati? Fuulamtan qubadhaa bar fagoo miti. Waan asin jiru kaleessi bilbila bilbilan kaastu beeki. Wayi kaleessa wallaahi biizii ture. Akkami? Kaleessa jaarsi kiyya mana jira akkasuma ijoollee na rakkisaa turte sanumaaf sirraan kaasin. Di'uub si bilbilee si bilbilee wal agarra sin jedhee bilbilan kaastu beeki. Wayi poolee. Maal taateree maaliif aarte? Dhiisime aboo waan gowwaa tokko karaa kana argee akkanatti waan wayii naan jedhee na aarsee deemu jira dhiisime. Gowwaa akkam? Dhiisime waan nama fakkaanne waan maraattu fakkaatu tokko. Akkam waan gowwaa tokko. Asii waan na godhe dhiisime dubbatiniiti. Maal si godhe? Dhiisime. Nama beektu? Maal beekan beeku bosi fuudhamoo maal naan jedhe si mataa na nyaatu ture. Waan gowwaa tokko waan jaakkeetta guddaa godhe tokko mataa akkana ol qajeelchee waan haasofni isaan tolle tokko. Ollaa kana qubataan si'a maal ittiin beekan? Okay. Hin beekayyuu. Amma beek. Hin beekta. Mucaa mataa gishee. Ka jaakkeetti guddaa kaa'atu. Argite. Daallee tokko. Argite. Hubati. Ollaa kiyya qubataa hin beeka. Hin beekta. Hin beeku. Abbaan isaa qabeenya kana qaba. Mucaa warri isaa tujjaara. Waan asi sobu seeta. Tujjaara. Dhiisi abboo. Ennaa dammoo abbaan isaa lubbuurraa jaalate Hin sobiin. Wallaahi. Waa qabani. Waa qaban. Waan akkas naan jedhee gaala qabamu maal naan jedhe dhiisi. Irraa nyaadhu irraa nyaadhu jaallattiiti isaa. Mee eegi eegi mee ni ilaala. Akkana jettaayyuu. Hin go'umatiin isin jedhee bar. Amma beekni ati maasii akkaleessa illee si bilbilee bilbilan kaastu amma ollaa kana qubadhettee mana kee agarsiistee oo. Wayi silaasi geessaa wallaahi. Abboo dhiisi beekaa jaarsa kee. Abboo dhiisi jaarsa kee illee si wal na barsiistee ni maal qaba qo'eeti. Dhiisi kaa jaarsi kiyya jenteliidha eger nama akka kan keessi kana gizee argina jalaa fudhatta. Dhiisi kaan taphatti niiti dhiisi abboo. Manuma kee na geessite hoo. Inshaallah si geessa garuu ammaa miti gizee biraa. Amma eega jettee. Yookaan isa si fudhata yookaan sitti isa fudhata jedheetti shakkee. Allaati numa taphattaa. Bas eega jettee anillee deemuttiin jira. Hayyeetillee gara deemtu firraa deema. Hayyee kan badii kaa. Hayyee guyyaa gaarii hayyee. Hayyee hayyee. Jaarsuma akkamii yoo heerumte tunummaa akkanaaf jejjuu. Amma mucaa daallee sadhaan birrii qaba jennaan inni hin dubbisan dubbisa deebi'ee jetti. Uuzu billaahi dubartii bara kana hayi dubartii bara kana. Am duba isin jaarta kiyya dullacha kana argisiisna jetti kaanuu fayyaa irraa dhabe kana namicha du'aa. Rabbinaan haa didu nagaa haa nagaa haa. Rifeensan si leellisaa guddaan wanni daallee kun eessa deeme kan bada? No, no, no. Eessatti argame deeme barbaadan dhennaan? Ajaa'ib! Gurbaa obsinaa! Obsinaa! Yoo rafin feete yoo hirribni si dhufe maaliif gara manaa dhufin? Makara kee rafte atiin beekte akka kee yoo halkan rafte dhuunfuu taate namni hin bulu. Amma karaa kan kee dhufte dhuunfuu taate amma nu ceesini amma karaa kan kee. Uff! Achuufee julaalan. Maal ammallee gadhiisite? Maan gurbaan nagaa qabda? Maan? Issi jaarsi eestar. Ar badin aare. Eeg min laala. Badi jaarsi eestar dhiiroo. Ajab. Abbaa obsinaan. Badii aareen badi. Rabbi nu baasatti barana. Ma state. Ma? Mama kan taat. Atin durbummaa qabda atin. Baabaan waan jedhamu. Waan gowwaan hin dhalatiin dhalatus hin guddatin jedhe Oromoon durbummaa kee nyaadhu. Ati maanta si dhibichi? Maanta harkaa si qaba? Allah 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 nagamu nagamu. Naqami naqami maal mataan maal dhaayi? Baabaa baabaa lakki lakki lakki. Koo koo koon waat koon waat waan attaatan hin beeku kalafa. Kai hoot maan? Maal taate? Wanni tokko homaallee hin taane nu yaasa. Badaa hin dhalee dhaqee ar hummaan maal gurbaa? No, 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 no. Badaa namni akka laafaa maan. Hoot. Na dugda irra seenaa baadhattee yoo baamu. Hin baadhu hoot. Nama gangaa kama baadhu. Lafaan na dhahee namallee. Nama edhetti inni asuma waliin gargara. Suutumaa deem mana keessa keessumaa garana sigaa. Hoota taa'i. Hoot. Mana seentu. Maal maal taatatin? Manatti mutin. Waan ta'eeru hin beeku. Maal maal taatan? Baafadhu kophee taasi. Badaa namni akka namaa. Isi abba obsinaan hagiyoomi namtichi kan aluma qabdee galtaan. Jalqabu feetam. Jalqabuun itti bitaa yasitti meeni. Yasitti meeni. Bitaa namichi waan fayyaa hin qabu. Fayyaa waan fayyaa isa bira baay'ee. Deem achi. Yasitti. Achi deem. Si dhowwal. Amduuf guyyum cufa aluma qabdee galtaani. Aboqi. Laalachi. Maal? Eessa si dhukkube? Rabbiin ajjeesu isa waan akkanaallee. Eessa si arma? Asi. Maal ta'e maal ta'e natti himte hoo? Har sheexaanaan na faarsitume. Maal maal ta'e? Sheexaanis nyaatiin hin jedhu ee. Maal ta'e? Mata keessan hin baasin. Bitaa yasitti hime wanni fayyaa hin qabu namtichi kan firma man maraattuu kaan geessu firra. Aginni fayyaa qabin aginni fayyaa hin qabne beektaa jiru. Fayyaa miti inni. Yaada doktor taatee fayyaa kan inni ta'e qoricha kan inni ta'e. Maal yasitti hime? Nama fayyaa hin qabne duuba hin cufuma asuma baattee galtaani. Baadheen achiisitti kooti reefu yoo siin baanne kachi baadha kachi baadha reefu siin baanne. Abbaan sinaa yasitti hime wanni warri biyyi walachuuyyuu maraattuu akkum takka rabbi ati isaan hafuute tana bara. Bitaa yaadii. Koor hin baadha. Hirreen qabne malee baadhee si garsiisa. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Bitaa salachuuyyuu fayyaa hin qabdanii. Laal. Nan na dhukkuba rakkoon qabu amman xiqqoo tokko naa fayyeera. Akkati. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Si wanni lachuu maraattuu rabbi garmuu mana fuudhe tana. Taqaraa dabarte malee akkamtu dubbattee naani. Bitaa wanni fayyaan qabu ofirraa geessu hospitaal maan gochuman kan kee fiddeeti mucaan kun barii borganama ilmaan tanarraa dhahee jennaan inni anaafsi. Allah dheebuun na fixxe yaa rabbii kiyya. Ollaa kana suuqii wayiillee hin jiru. Yaa rabbi. Eenyumaan kadhadha bishaan ammaan. Namnummaan bishaan kadhatanis hin jiru. Yaa rabbii kiyya. Allah ollaan kun ollaa nama kennaa fakkaata nama Oromoo. Kadhadhuu laata yaa rabbi eegaameen hin gaafadha yoo naa kennan. Sulleen taafesi. Maan baqata? Ama yaa deebiin kootu. Kootu iyo deebiin deebiin kootu ammati kootu. Ee kootu sodaatiin kootu. Kootu aboo akkamati? Dansaa. Teef taa'i taa'i kootu. Lakkin teeffadhu. Si maal ol biraa gootan isin Hai. Bas hai. Maal asii goota? Hai. Maan fuulu beekta? Akka waliin beekni saayibtitti xiyyaanii. Fuulu beekta? Kanaaf isii gartee naan xiqquma lafa hin lixini. Hayi akka maal asii goote kunoo maal asii godha? Kun inni ilma kiyya maqaa isaan naa waamanii yoo abbaa oomsee naan jedhan. Gurbamaa akka taatisi gor nu ceersini wanni intal dubaraati akkan hin ta'in. Maalisi maal maal saalfat gorachi. Siyyuu kareefi sun. Abboti. Tuni hoo maal asii gootite ati hoo isiin hoo eenyu sila? Abbo isiini. Isiin maal ta'e? My love. My sweetheart jaartiti. Siyyuu si jaarsi kee kana kanaayyuu kan sirraa fudhadhu kana. Kan jeentan maal jettu kana. Hayi maa usta. Maaltu deemu jirti? Abboti koo mee wasi gaafadha koo tan taati koo mutaa yaa boyi. Ani nari yaa beekuti waan asiin jedhu dhaggeeffadhu. Ayyo kootu asi xiqqoo. Abboti wasi gaafadho. Ani beetayyi qaraboo barbaadu jira. Waan akkam. Itala jabduu barbaadu jira inchal jabduu agartee jabduu wabeetu. Aga diqqasi arga kan agartee hagate jabduu yaa argi. Duuba sii jabduu kana. Gurba kiyyaatti fedhi isaan inni diqqoo laafa nama laafa beektaa nama jabaa qabata. Eeg eeg gurbaa ka dhibii qabda moo kana baanta? Abbootii yaa kana dudduuba dhokachuu. Washeensi Si kana baana moo ka biraa qaba? Washeensi washeensi namni taa'e akkana taa'e. Washeensi namni taatilla ee kana abbootiin. Kana aduu gurbaan kee. Kee jaba gubbaan laafa malee. Eessan jaba? Keessa. Hayyee mee fixadhu sun numas caqasaa fixadhu mee. Amma gurba kanaan si fedha wal isaan fuutisee agartee akka isaan ilmaa waliin argatanii saniitti eebbisee anan malee nama horii qabu. Horii isaallee hundaayyuu siif kennu. Isuma calla naa jabeessi. Horii qabduu biti ka biraallee itti dabaltee naa kennite ani kanan fedhu gowwaa maal naa tolcha? Atuma arrabsiiti. Maal naa tolcha? Maal naa tolcha? Gowwa jettee maal Isarra siyyuu wayya isarra si baa'u kanaa wayya. Oo amma na fayyadamu. Lakki an si fedhu. Na fayyisiisaa wayya jettee. Aa jechuun si maa ibsuuf malee. Daradhoo. Si uunga'u dullacha kana si uunga'u. Isii daradhoo. Si warri kun fayyaa qabaa. Abbooti. An dhugaa seetaa si si ibsuuf malee dhugaa seetaa. Ati na arrabsitaa. Hayi na arrabsitaa maal. Atuu na arrabsu jirta ka kanaaf na yaaddu. Dullacha kana. Na arrabsita. Isin lachuu takka si maal akkana. Mama na arrabsiti. Achi deemi. Si arrabsuu jirti dhageettooti. Wacheensi tallaarati. Na arrabsite si arrabsiti. Hin jaaladha. Waan waan intaatiin jaalate intaatiin xiqqoo na gara dhuftee na arrabsiti. Aa kana warra kijibaa warra dullacha. Deema. Ati na arrabsite. Na jala fiigi. Ana na jala fiigi waa ibbaa ilmaa fi abbaan takka na jala fiigi. Na arrabsi sitti hime na jala dhufin sitti hime. Na jala hin deemina. Lakka bira. Mucaa kiyya. Jallis nurraa baniin adamnu dhagaha. Arba jira bimaa.